Olma bulteen zinnagaa akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii oduu ijoo sa'a kanaa qabadhee dhiyaadheeraan Usmaan Baay'uuti. Godina Harargee Lixaa Naawwii guddinatti weerara poolisoonni addaa naannoo Somaalee fi humnoonni raayyaa ittisa biyyaa uummata nagaa irratti bananiin lubbuun namoota hedduu akka dabartee fi hedduunis madaanii akka jiran gabaafameera. Sababa lola kanaatiin daandiin aanaa Daaroo Labuu fi Hawwii guddinaa wal qunnamsiisuu cufameetiin akka jirullee himameera. Mootummaa wayyaanee duula duguggaa sanyii uummata Oromoo irratti gaggeessaatiin jiru ammas itti fufuun kaaba Oromiyaa Wallootti poolisoonni addaa naannoo Affaar kanneen mootummaa wayyaaneetiin deeggaraman dhukaasa banuun aanaa baatee keessatti ilmaan Oromoo lama ajjeesuu isaanii maddeen keenya Walloon irraa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiitti himaniiru. Arrata olola mootummaa wayyaanee kan ta'e miidiyaan EBC yookiin Ethiopia Broadcasting Corporation qabsoo manni Oromoo mirga isaatiif falmachaatiin jiru karaa dabarsuu dokumeentarii kijibaa hojjechaatiin akka jiru odeeffannoon keessa beektotaan miliqxee baate ibsiteerti. Olola kana qindeessuu fi gaazexeessitoonni mootummaa wayyaaneetiif amanamoo ta'an Finfinnee irraa kaanii Oromiyaa aanaalee garaagaraatti imalaa akka jiranis himameera. Shira diinii qindeessuun qabsoo dhiigni ilmaan Oromoo qaqqaaliin itti dhangalaatiin tureef jiru dharaana guuganii awwaaluuf yaalaatiin jiran kana uummanni Oromoo dura dhaabbachuudhaan garee hawaasaa afaan fajeessuu Oromiyaatti bobba'e kana akka hongeessan sabboontonni dhaamsa isaanii dabarsaniiru. Ajjecha jumlaa raayyaan ittisa biyyaa wayyaanee Oromoota magaalaa Calanqoo irratti raawwate balaaleffachuun Oromiyaa bakkoota garaagaraatti hiriirri mormii cimee itti fufeera. Hiriirri kun godinaalee Wallaggaa magaalota akka Naqamtee fi Manditti haala naamusa qabeessa ta'een gaggeeffamaa jiraachuu maddeen keenya gabaasaniiru. Godina Gujiitti abbootiin qabeenyaa bulchiinsa magaalaa Nageellee fi naannawa isii jiran tiraaktera qonnaa 25 tan qopheessuun lafa qonnaa jiraattota aanaa liban kanneen sababa weerara humna addaa poolisoota naannoo Sumaaleetiin osoo hin qotamin ture qotuudhaan hawaasaa deeggaraniiru. Aanaan horsiisee bulaa liban loon horsiisuun cinatti hojii qonnaa irrattis bobba'uun jiraachaa akka turan gabaafameera. Walwaraansi Suudaan kibbaa keessatti adeemsifamaatiin ture kan ganna afur lakkoofsise ammayyuu furmaata waaraa hin arganne. Walwaraansi baroota dheeraa lakkoofsise kun lammiilee biyyattii kuma hedduu lubbuu galaafachuun miliyoona tokko ol ammoo qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqiseetiin akka ture BBC'n gabaaseera. Hayyakaa kabajamtoota daawwattoota keenya oduun ijoo ammaaf qabannee Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii irraa isin dhiyeessine kan amma daawwattanidha. Oduu fi odeeffannoo biraa itti dabalannee oduu keenya idileetiin qabannee kan dhiyaannu ta'a. Isin kan dhiyeesse an Usmaan Baay'uuti. Ogeessa kaameraa fi suur-sagalee Abdii Jamaal wajjin ta'uudhaan fayyaa ta'a.